Ni fuudha jecha maa olta fuudha. Ee. Maaltu narraa maqan hin Ee. jira. Baaree fi maarree miti maaltu narraa maqan naayimi. Naayimi maaltu narraa maqan. Maal? Jechuun maaltu narraa maqan naayimi. Maal taana kan goote? Ka akka fedhe haa godhu maaltu narraa maqan. Baar ma ma aboonuma rifatte fatiyaan sumarratti hojjette immoo maashaallahi. Saboo ati akkamittuu kararra keessa mee waan tana mee ilmaaniin qabaan beektu anii kun nama jaartii lamaati jaartii sadaffaan fiin deemaan beektu. Bahar waan kana Ajaa'iba. sumaatu na barsiisee balaa kana hunda si akka godhan hunda na garsiisee mi? Gattaa intal. Dhaggeeffadhu si na Hey. barsiisee mi? Yee miti barsiin na barsiisee waan kana. Bakkan. Ha? Akkamiin si barsiisa? Arrabee dhuguma hin baar. Arraan tana bahar silaa fatiyaa ta'uu baattee nama akka ililliifaa taate sii kaa akkasiin tasliimiin fuudha jee haasoo jiru waan tana lafatti harkattee laal sammumarra si laalti malee akka si wajjin safaanne beeki fatiyaa sammuu isii quudhiif si yaaduu isii quudhiif abbaa ilmaan kiyyaa tettee siifuu akka barnoota sii ta'utti piraankii sirra daleedee waan kana. Harreen kan naa hin wuriin dhalta. Wuriin Abaa dhalta. addunyaa fuudhii jechuun jiraan maal Hin jenne maal godhe? hin jenne kan kan hin geenyeef kana gahee hunda furii siin jee waa hunda laalin siin jeen. Garuu taniin siin joo bahar if hin yaadanne if yaadadhu if too'adhu if cinaa milladhu maaliifin siin jedhe beektaa atii kun ilmaan manaa qabda bineeytiin safaaxaadhaa miti waan lubbuu namaa gaagaatee miti akkasiin keessa dhiiftee deemta rasaasa lafa keessee gadi hin bahin Gizee haajaa fudhattee deemtu fuudhii deemin. Ol deebinaan jabeessi kararraa akka walaa jaartii fi walaa ilmoon teetu waan kana nagarretti. Maal rabbi si godhe Bahar? Du'aan naan bisaa jette. Taayi. Dhalaarraa nafu du'aan naan bisaa Dhalaarraa hin jette. jenne taayi. Maalirraa jette duba? Dubrummaa takkitti isaan fuudhi atummaan hin jenne. Eenyu? Dubrummaa takkitti isaan kaan fuudhuu nan fuudhu ni taayi. Anu dubraarraa takka jette. Siis dubraan fuudhe haa. Taa immoo. Kalaas kaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV. Yooyyaa! Ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu. Akkam nagayaa isiniin jechaadhaa duraan dursinee salaamtaan teenya ta onnee irraa burqite bikkuma jirtanitti barariitee isin bira haa geessu isiniin jenna. Maal qabattee dhufte yoo kanaan jettan taate dubbii Bahar waa'ee Baharii fi Fatiyaati. Bahar laaltanii agartan Fatiyaan akkatti shuguxiin sodaachifte. Garuu wanti takka takkaas dhugaa namatti ta'uu ni malti. Wanni tun sheeyxaana Bahar ni rifachiifte irra Fatiyaan akka ajaa'ibaatti. Arra Fatiyaan nama nagayaati. Isuma kanaa if yaadachiisu jechuudha. Fatiyaan waan ajaa'ibaa irra daleeti. Piraankii ajaa'ibaatiti Bahar irra daleeti. Isumaa'uu if yaadachiifte jechuudha. Bineensi kun safaaxaan ta'u shuguxiin baanan tun safaaxaan taatu. Dhugaadha ijoolleen mana jira ijoollee qaba inni kun. Arra mucaa isaa xiqqaa Hamzaa san ijoolleen isaa talaa san arra seentee waan san fuutee fi barreessite. Fidhooyti tanaa keessa kaayee deeman kaartaa keessaa osoo naqin jechuun rasaasa keessa deemu jiran Fatiyaa bilxummaa isii ilaal. Piraankii irra gootee jechuudha. Piraankii isumarrattuu daleete. Gorsa haa taatuuf jechuudhaaf. Namni waan akkasii takka keessaa baaseeti duwwaa lafa kaaya. Akkumatti akka if jala teessu jirtutti if jala kaayee taa'u jiru ka'ee biraa gabbahuu mala yoo risaasni keessa jiraate. Arra ijoolleen fuutee ifiin dhoomalti jechuudha. Waan haxaati bahar arra fatiyaa waan kanarra sirra yaaddee sirra daleeti jechuudha. Sirra yaaddee sirra daleeti. Piraankii akka piraankii si garsiifte waan kana barnootaa sii ta'uudhaaf. Ati waan kana waan safaaxaa ta'u miti shugguxiin waan safaaxaa ta'u miti namni karaarraa jabeessa yookiin gizee rafuu deemu ifxinaa gizee kaayes yoo ka lubbuu sodaattu taate siif himi dhaggeeffadhu yoo ka lubbuu sodaattu taate waqta raftu yoo makaddaa lafa attee raftellee waqta silaa Nagayaan taa'u jiru takkaa biraa gabbaatu waan kana yookiin if wajji gabbahiin if wajjiin hammaama seeni dhiiftee gad hin been jechuu kiyya yookiin keessaa baasi keessaa baasi amma ijoollee yoo fuutee if dhooyte akkam jetta seenaan sirraa baati sumattuu barraqu maltii beekadhu siif jalaan taa'u ogguu ol fuutee mana sii baqaa xaarra tuyte sumaahuu dhohu malti wanni tun Waa hundaa akkana karaarra dhiistee deemtuun arra fatiyaan waan kana dhugaaf si garsiiste. Waan dhugaati si waan si garsiisuu qabdu ammaas. Atii kana fufuudhu fuudha fadhu tamaam. Arra silaa takka ilillii sanfaa taate aartee si keessa baaftiyu. Fatiyaan si sodaachifte piraank si dileedeemi san si keessa baaftii adeeroo nakaan si hima. Waan hin safaanneen karaarra keessa deemtee karaarra keessee hin deemin. Karaarraa kaa'i yoo kaatee deemte biraa yoo kaatee biraa gabbaate yookiin if wajji gabbeehiin yookiin karaarraa isuma sanuu kaa'i. Tamaam baarkii yaa naqaan si hima. Arra Fatiyaan waan ajaa'ibaa sirra daleedde waan ajaa'ibaa. Arra mucaan kee xiqqaan san yoo fuudhee fi barreesse akkam jettaati mee? Saboo maali bahar kiyyaati. Waan akkanaa kana hojjechaa dhuun dhaabi waan akkanaa kana. Fatiyaan waan kana gartee akka piraankii sirra daleedde jechuudha. Akka piraankiitti sirra daleedde. Wanni kun waan safaaxaa taatii miti. Waan osoo quban qabne fidha'uu danda'u namni osoo quban qabne fitte osoo laaquu fidha'uu danda'u ijoollee yoo fuute immoo waan kana lafa waan isii ta'uun beektu waan isiin taateen beektu ijoolleen mumkin amma ijoollee xiqqoo shugguxii kilaash xixiqqaa yani waan tabaa kan ni bittaniif sanfaa seefaadha akkana godhe ni beeka akkatti godhaniis amma Hamzaan ni beeka ni qaba waan ashaangullitti kaayachuu shugguxii aartee san ni qaba San seeyoo as garagalchee amma akkana godhe mucaa cumaa baasee moo hin baafne haa. Haa ijoollee itti dhalaa san cumaan baatee moo hin baafne yoo isaan akkana fuudhanii itti godhan maali hin beekan taxabaa san saan. San ati karaarra keessee takkaa makaddaa ala keessee biraa gabbaate akkasi dumaashiin fuutee piraankii usirratti hojjetteen akkasi waywaattetis ma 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 maal godhuu deemta jettee. Arra silaa fatee yoo baatte akkana gubdee akkanatti mataa qabachiistee yaani sirratti hin fuudhaa maaliin si keessa baafte adeeroo si wajjin hanjamtu suma keessa baafte harka seennaan gartaami bu suma keessa baasuudha malee si kadhachuu fi achi siqii fi kun hin jirtu shakumaa fi shakii beekadhu. Garuu ati waan namni hin safaanneen takkaa waan namni karaarraa jabeessuu qabu karaarra keessaa jechuudha. Arra fatiyaan tana akka piraankii irratti if if quban qabdu if yaadadhu si garsiiste if yaadadhu dhugumaa if yaadadhu ilmaan keeti yaadi lubbuu teetamaafuu yaadi lubbuu teetiifuu. Takkaa karaarra keessa deemta biraa gabbaata nama walitti aara qabdanii jira yoo qophaa'ee si eeggate maaliif beekta? Namni kun womatee tana fuudhee yoo hanga ati gabbaatee ol deemtu si eegee ogguu ol deemtu si keessa baasee maaliif beekta? Arraan tana fatiyaan akkamiin waan kana kararra keessaa wanni kun lubbuu namaa galaafataa ati kaniin fuudha jiru nama dhalaa dila kana qabu jettee jechuudha sumaafuu gorsa kennite maasha Allah sumaafuu gorsa kennitu taate fatiyaan. Ati garuu tana fuutee takka makaddaa lafa keessee kaattee rafta takka lafa dhiiftee biraa gabbaata. Mush maaquul waan sirraa eegamaa miti bahar kiyya. Asii achi gaafan baaftu maali? Hay ijoollee qabda. Jaartii lama sadii sadiif deemta. Tana karaarraa kaa'uun bar lubbuu if galaafachuu yookiin ijoollee galaafachuu jechuu bar. Karaarra kaa'uun qabdu tana. Gabbaataa fuutee gabbaataa naa dini deemtan. Ol deebitaa jabeessuu kararraa akka ijoolleenis itti hin dhiyaanne komadiinoo ni jira bikka takka qolloftee yookiinis bikka dhokeetaa bikka iccitii takkatti yookiinis bikka akka iccitii takka jabeessuu qabda malee akkanuma karaarraa keessee achuma dhiiftee biraa hammaama seentee maaluma rabbis godhe bahaarati nama ijoollee manaa qabu. If yaadadhu. Waan akkasii ganaa karaarra hin kaa'in. Ani akka obboleessaatti si gorsa beektaa. Siinis ni lola. Akka obboleessaatti siin gorsa. Bineeytiin tun nama nyaattii ni beekta. Ijoolleen manaa qabaa ni beekta. Ati jaarti sadii fiin deemaa ni beekta. Fatiyaan nagaa fatiyaa hojii turte akkas hin xuune ni beekta. Taamma fuuttan afaa dura keessee adeera kiyya. Namni iji si hojji takka ililli dura keessee waan akkanaa kan amma tasliimiin fuudhaa maal maal joo jirtaatiti. Laal matumarra sin dhayin matarra sin dhayin. Piraankiin fatiyaa piraankii godheetiti gaafa isiin si fudhatte anuma dhooytii jii muradhu malee piraankii na godhuu deemti akka fatiyaa fatiyaa san duras godhee beekadhu waan kan lafaa fuute si goote fatiyaan fatiyaan arra isii duroo keessee nasiiba isiin arkattee waan kan lafaa fuute akka si keessa babaaftu beeki fatiyaan seen hunda ilillii silaa taate imma tasliimiin fuudhattee haasoo jirtami Dhugumaan si keessa baaftee deeroo si sodaachisuu miila kanaan si dha'a qubaan si dha'a hin jettu. Ati maalumaa fi naas fuutee fatiyaa irratti biraan irra fuutaa jetteetuma mataarra malee sin laaltu. Antaniin sii dhaamu ilillii faa dura lafan kaayin binee tana. Ilillii faa dura hin kaayin fatiyaa seetee nama binee tana nama dura lafan kaayin ijoollee qabdaa karaarraa jabeessi. Waqta gabba'uu deemtu waqta bikka fagoo deemtu bikka takka deemtu aadii fudhuu deemu. Garuu hogguu mana keetti galte hogguu hirribaa deemtu karaarraa jabeeffadhuun siin ja'a. Tamaam wanni sheeyxaana nama harka seennaan aarraan namni hogguu if wallaale sheeyxaanaa si bareechaa quban qabu eeguma sirra buusee farka. Eegasuma booda harka ciniinaa jechuudha. Wayi namaan ajjeese jee bineetiin sheeyxaana. Adeera kiyya waan karaarra kaa'uun hin taane karaarra hin kaayin bahar. Waan karaarra deddeemuu hin taane karaarra hin deddeemin. Binee tana karaarraa jabeessi. Waqtatti haajamte bikka takka deemtu fudhuu deemi. Waqta ol dhuftee mana keetti galte takka kara fuu deemtu taate karaarraa jabeessi yookiin akka namni hin agarre kaayi. Saboo maaluma yaakii. Arra fatiyaan waan ajaa'ibaa sirra daleete. Kar takkaanii sii barnoota yoo nama yaadu taate barnoota sii taate atuu ganaa karaarran keessu. Yoo yaadde atuu ganaa lamada deebitee waan tana karaarran keessu iddoo ijoolleen qaba beeyta. Anaa jaartii dilaan qabaa ni beeyta. Firraahi jebeessitaa jechuu atuu. Arra waan ajaa'ibaa sirra daleete fatiyaan. Maashaa Allah. Fatiyaa jiraadhu. If dagatee ifaa bara ifaa yaadatu. Baar if dagatee if yaadachiiste. Ijoolleen qabaa beeytaa jetteen. Ati ka fuudhu if beeytaa jetteen. Bineeyyi tan akkam wattuu karaarra keessa deemtaa. Laal mee hanga isiin si yaaddu maashaa Allah. Mee mee sammuu isii ilaali hanguma isiin si yaaddu. Namni kanaan jira dhalaan kanaan jirti dhalaan ni naafti. Arra silaa fatee haa ta'u baatte irra fuutee ati waan akkanaa karaarra harkattee moo Ta duraanuu takkaa bar dhalaan tun hogguu irra fuudhan akkamittiin bushaan faa wawwaa faa si naquudhaan akkamittiin isa kan namaa gaggodhaa akka narra fuudhee waan biraa si yaaddee jechuudha. Waan akkanaa ta takkan namarraa gabaabsu harkannaan moo dubbiin gootu lafattuu sin lakkooyti. Tamaam. San ati fuutee jechuudha. Dhiiroo gizee ilillii bira dheexxees akkamatti karaarra keessee biraa rafta moo akkami? Karaarra keessee biraa gabbaata moo akkami gabbaatus? Garuu if hin dagatiniin siin jaa. If quba qabaadhu. Namni kan if quba qabaachaa deemuuf gaarii. Waan lubbuu namaa galaafataan lafa keessee biraa gabbahu ijoollee fuutee fi barreessiti fi baqeessiti takkaa namuma siif hijaa qabuu si baqeessa akkam taata mee waan kararra kaa'u hin taane kararra keesse akkam taata if qusadhu kaaboo niin fuudhaanis mataa nu gargalchiteetiti if qusadhu garuu if qusadhu akkumaan siin jee ammaasis tanuma fatiyaan sii filte san fuudhi malee ta biraa firraa dhaabi rabbii lamaan kanarra si haalchuun siin jaa du'aayii siif hin godha akkasiin du'aayii sumaaf hin godha bara keessaanis du'aayii sii godha hogguun si harkee sumaan hin jaa bara awwa rabbi si harkee jechuutti tigaayii karaa fatiyaa godhi numaan jaa bara akkasuma ammalleen baarkiyya if hin dagatin akkatti waan lubbuu namaa baasaa hararra keessee ilmaan qabaa ilmaaniin qabaa beeki anii kun jaartii sadiifiin deemaa beeki maas iddoonni tun lubbuu tiyyaa ni gaagaatii saniis beeki ta fatiyaa saniis yaadadhu waa fatiyaan piraankii sirra deedees yaadadhu maaliif isiin piraankii narra daleeyde ta biraa na dheeytii na dhooytii beeki maas na dhooytii narraa hun deebistuu Amma ililliin faan waan akkanaa karaa harkannaan sirra babaafti si keessa baafti maaliif ta amma gizee tasliimiin fuudheettu mee berbereen ija naqa maaliin isii godhaa jettu tun waan akkanaa karaa irratti gartee sii hin dhiiftu aara si baati. Bineeytii kanaa karaarran kaayanii waan akkanaa karaarraa jabeeffadhu oguu abbaatus tamaam gizee deemtuus yoo kabadhatu taate hidhiititi tamaam. Deemin malee amma rasaasa keessa dhiiftee biraa gabbaate. Silaa har'a fatiyaa ta'uu baatte rasaasaa keessa jiru. Si wajjiinuu haasa'uun dhaqqabdu kam irraa hafta. Si wajjumaanuu haasa'uun dhaqqabdu. Boosaati akkam feffeetaa malee. Isiin sabaar siin jette. Ati kun maaf numaan fuudhechaa oolta. Ani kun maaliin sittee siin jette. Ta biraa silaa taate abbaa takka ilillii faa taanaan boo akkam feffeetaa malee baharuu afaan keessan jiru beekadhu. Saboo ati akkam feffeetaa bicha kilmaa isiiti beekadhu. Hii jennaan matarraa beekadhu san booda. Hiiumaa fi matarrumatti ilaalu. Sii jaayiza godhee fi kaayee fi deemee jechuu kiyyaaf hin jaa. If qusadhu, if eeggadhu, if toohadhu. Fatiyaan san si garsiifte. If qusadhu, if toohadhu, if yaadadhuudha si garsiiste. If qusadhu, ifis yaadadhu, ifillee toohadhu. Waan safaaxaan taane kararra keessee makaddaa kala keessee deemuun sirraa dhorka adeeroo ana kaan siima. Waan akkanaa kan hojjetin waan ajaa'ibaati fatiyaan. An fatiyaan tun nama gammachiiftu waan kana maashaallaa maali miskiinummaa isiitii fi xabiyaa isii tana akka ati itti roorroftu hin fedhu kam irraa alta. Jaartii teeti bar. Nurra siitutti aanaa bar. Garuu haala amala isiitu namuu akkatti hadoocheef haala amala fatiyaan qabduutu namuu akkatti isii hadoochu jira. Haala amala isiitutu haala amala isiitu nama bita. Tamaam nama akkanaa irratti hin caffaran. Ta isiin siin jette kara isii gori wajji deemu fuudhi waan isiin siin jette waan isiin jibbi siin jette silaa dhiistee naarra wayya ammaan silaa lakkiftee baxxaltee waan isiin siin hin feene maaliif nama akka isii kana ni takkataan siin jee akka harree adii tamaam arrata si biraa silaa taate mataa irratti feeyda malee si wajjin safaattu akkatti irra fuutee si wajjin safaattu laal Ifuma irratti eeyda keessatti jaayiza gooteef deemteemi ifuma irratti eeyda malee si wajji safaaxuu hin dhaqqabdu namni biraa. Tamaam if yaadadhuu siin jette amma fatiyaan. If yaadadhuudha piraankii sirra daleeti. Akka ol seentee waan kana agarte piraankiin irra dalaguu qabaadha. Eekaa wanni kun kararra maa ijoollee qaba. Niin fuudha jee akkasiin haasoo takka tabiraayis fuudhee jira tabiraa akkasiin fuudhuu deema. Namni kun sheexaatti ajjeesu mala. Piraankii irra dalageen tanarra barnoota haa taatuudhaaf fatiyaan waan kana sirra daleete. Tolchite. Rifatte atiis. Hangam takka rifatte. Maal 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 fatiyaa maal jettee jechuudha. Atillee rifatte. Fatiyaa baga irra daleete. Yoo barnoota taateef ni taatiif inni nu ganaa kararra kaayeen deemu. Takkanaati obboleeyyan kiyya isintillee dheeradhe fatiyaan waan ajaa'ibaa irratti daleete hanga viidiyoo biraa bareedduu qabannee walitti dachaanutti insha Allah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isin jaan nagannaa jiraadha.